Akkam jirtu hordoftoota Eellaa Akaadaamii barumsa keenyaan har'aa kan qabannee dhufne maxxantuu dureedha jechuudha yookiin immoo maxxantuu boodaa. Maxxantuu boodaa qabannee dhufnee jirra. Kanaan dura maxxantuu duree ilaalleerra. Har'aa immoo maxxantuu boodaa yookiin immoo maxxantuu jecha boodaa kan dabalamanii isaan ilaallaa jechuudha. Kanaaf barumsa kana barachuun kan barbaachisu maalidha? Jecha hundee tokko kan qabu jecha tokko dubbisaatu jirru yookiin immoo itti barreessaa jirru garuu maxxantuu yeroo itti dabalamu yookiin immoo yoo namni tokko maxxantuu dabalee dubbisuu barbaanne yookiin immoo yoo maxxantuu dabalame yoo barreessuu barbaanne nu rakkisa waan ta'eef maxxantoota akkamitti dabaluu qabna kan jedhu ilaaluun ni barbaachisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti yeroo ilaaltanii maxxantuun akkamitti dabalamuu danda'u, maxxantuu akkamiifaa jiru kan jedhu yeroo barreessitanis ta'e yeroo dubbistanii akkasinitti hin ulfaanne isinitti bitaa hin galle isinii barbaachisa waan ta'eef amma dhumaatti viidiyoo kana ilaalaa isiniin jedha. Akkasumas viidiyoo kana laayik gochuun jalqaba. Namoota chaanalii kanaaf haaraa taatanii sabiskiraayib gochuudhaan chaanalii kana jajjabeessa. Akkasumas barumsoota garaagaraa yeroo gadhiisnu isinii qaqqaba jechuudha. Namoonni karaa keessoon sirriitti barachuu barbaadan karaa onlaayiniin bakkuma jirtanii teessanii barreessuu, dubbisuu, barumsoota adda addaa sirriitti barachuu barbaadan Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Herreegaa, Ingiliffaa dabalatee barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jalaa jiruun bilbiltanii karaa immoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanii bakkuma jirtanii teessanii barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo dabarru barumsa keenya har'aan kan ilaallu akkuma duraan isinitti hime waa'ee maalidha? Waa'ee maxxantuu boodaadha. Booda jechuun jecha dhumarratti kan dabalamanidha. Jecha dhumarratti kan dabalamanidha. Isaan ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf sirriitti na caqasa. Asitti akkuma argitanii qubee maaltu jira? Faatu jira miti? Faa. Faan maxxantuu fufee jedhamti. Maxxantuu fufeedha. As immoo dhaan jirti. Dhaan immoo maxxantuu mirkaneessituu jechuudha. Jechuun immoo kan jecha tokko mirkaneessuuf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Kanaaf asii fufee jechuun waan tokko itti fufsiisuuf f jennee itti jalqabna. Kanaaf yeroo dhumarratti f yeroo jennu yeroo hundumaa f yeroo dabalamu namni baay'ee dubbisuuf ta'ee yookiin immoo yeroo barreessuuf kaa'u maal ta'an ni rakkata jechuudha. F itti dabaluuf jechuudha. Kanaaf har'a kallattii sirriidhaan hubachuu ni qabdu jechuudha. Kanaaf f jenna asitti immoo dhaa jirti. Kanaaf f akkamitti fayyadamuu dandeenya? F kan jedhu kun akkamitti dhufuu dandeessi? Amma inni kun warra kun fakkeenyaadha. Fakkeenyaaf asitti ta'anii malee jechoota baay'ee keessatti itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Yeroo barreeffamaas ta'e yeroo dubbisa keessattis jechoota baay'ee wajjin dhufuu dandeessi. Jechoota baay'ee wajjinis barreessuu dandeenya jechuudha. Garuu akkatti fayyadama isaatti sirriitti ilaaltu jechuudha. Isin asii fakkeenyaaf jecha maxxantuu malee kan dhufee jira. Kanaaf maxxantuu malee kan dhufe kanaa jedha asitti. Kanaa ni jedha jechuudha. Kanaaf asitti yeroo dhufu garuu maal ta'a? Kanaaf argitanii faa jechuun hin danda'amu. Maaliif dubbachistuu hin qabu waan ta'eef maxxanne. Kanaaf jecha kanarratti maxxanee f jedha jechuudha. Kanaaf ta'a jechuudha. Asitti ana jedha. Ana. Kanaaf yeroo asitti dhufu anaaf. Argitanii kallattiidhaan maal jijjiira jechuudha. Anaaf itti fufiinsaa ni kenna jechuudha. Anaaf jennee maal jechuu kan bira jecha kan biraatti dabalameti anaaf naa kenni yookiin immoo anaaf naa laadhu anaaf naa bitii jechuu dandeenya. Anaaf. Kanaaf ana jennee garuu anaa bitii yookiin immoo anaa akka jennee anaa naa kenni hin jedhamu. Fin dabalamuu qabdi. Kanaaf f yeroo daballu maxxantuu fufiinsa agarsiisti. Kanaaf anaaf jenna. Anaaf. Asitti immoo amma jedha miti. Amma yeroo jennu amma. Kanaaf ammaaf asitti yeroo dhufu. Ammaaf kana hojjechaa jira.
ammaaf hojiin qaba. Ammaaf yeroo akkas jennu ammaaf kana fayyadamna jechuudha. Taanee asii nama jenna nama jennee asitti immoo namaaf argitanii namaaf jechuun waan tokko namaaf nan bita namaaf hin kenna fa'aa jechuudha. Kanaaf namaaf ta'a jechuudha. Namaaf. Asitti immoo boona jedha. Kanaaf asitti immoo boonaaf hin bite boonaaf hin kenne akkasana boonaaf wanta tokko itti fufsiif itti fayyadamna jechuudha. Boonaaf. Kanaaf inni kun akka fakkeenyaatti fudhadhaatti isin immoo wanta maqaa barbaadanii ta'ee yookaan immoo jecha barbaadanitti maxxantuuf kan dabalachuu danda'u komentii jalaa naa barreessaa jechuudha. Naa barreessaa. Nan ilaala. Akka isinii galee fi isiniin galee kan waan beekuu dandeenya jechuudha. Kan biraa inni itti aanee jiru maalidha? Dhaadha. Dhaa jedha. Kanaaf asii maal jira? Bareeda. Kanaaf yeroo dhaa dabalatu bareedaadha. Mirkaneessa jira jechuudha. Bareedaadha ta'a jechuudha. Asii beeka. Kanaaf maxxantuu dhaa yeroo itti daballu maal ta'a? Beekaadha. Mirkaneessa jira. Beekaadha. Asii gaarii jedha. Gaarii. Kanaaf yeroo itti daballu dhaa yeroo itti daballu gaariidha. Asii maalii jedha. Maalii. Kanaaf yeroo itti dhaatti daballu maal ta'a? Maaliidha. Jennee gaaffii gaafachuu dandeenya. Isa booddee nagaa jira miti. Nagaa jennee fakkeenyaaf nama yeroo nagaa nu gaafatu nagaa jechuu dandeenya. Jechuun immoo nagaadha jennee nagummaa keenya mirkaneessuu dandeenya jechuudha. Nagaadha jechuu dandeenya. Kanaaf akkanatti barreeffama keessatti yeroo dhufanis dubbisa keessattis haala salphaan itti fayyadamuu dandeenya jechuudha maxxantoota kanaan. Itti aanee kan jiru asii tiin illee maxxantuu booda keessatti yookiin maxxantuu jecha dhumarratti kan dabalamtu yeroo baay'ee itti fayyadamnudha. Kanaaf asii maaltu jira? Caalaa jedhamti. Caalaa. Kanaaf caalaatii. Inni kun akkuma mirkaneessudha. Caalaatii. Kanaaf eenyu akkas godhe caalaatu akkas godhe caalaatii. Kan jechuu dandeenya jechuudha. Asii lafa jedha. Lafa. Kanaaf yeroo maxxantuutti dabalamu lafti. Asitti argitanii lafa inni ture akkuma baddee irra buutaa taatetti irra buutaa maal akka ta'e barumsa keenya warra barattanii na wajjin barachaa turtanii irra buutaa maal akka ta'e beektu. Kanaaf irra butaadha jechuudha miti lafa jedha. Garuu kana hambisnee maal taasisetti yeroo itti daballu lafti ta'a jechuudha. Lafa inni ture lafti ta'a jechuudha. Asii manaa. Kanaaf manatti. Asitti maal ta'e taanan jabaatte jechuudha. Taanan jabaatte manatti jennaa jechuudha. Asii nagaa. Asitti nagaatti jennee nama dubbisu yookiin immoo nama wajjin yeroo gargar ba'u nagaatti olii yookiin immoo nagaatti bulee jennee nagaatti jenna jechuudha. Asii Oromoo jedha. Oromoo. Kanaaf asitti yeroo dabalu Oromooti. Inni Oromooti jechuu barbaanne Oromooti yeroo jennu dhumarratti dabaluu dandeenya. Kanaaf tiin haala kanaan itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru dubbachistuu maxxantuun as jirtu ootaadha. Ootaan kun maxxantuun kun baay'ina yeroo baay'ina agarsiisuuf jechuudha. Maqaa ta'uu danda'a yookiin immoo maqaa wantootaa ta'uu maqaa beeladootaa ta'uu danda'a. Maqaa adda addaa meeshaalee ta'uu danda'a. Yeroo baay'isuu barbaannu baay'ina isaaniin waamuu yeroo barbaannu maal jenna ootaatti daballa. Kanaaf ootaan kun maxxantuu baay'ina agarsiisanii keessa
isa tokkodha jechuudha. Kanaaf amala jenna miti. Amala akka tokkotti yoo fudhanne amala qabaa yoo jenne inni kunimmoo oota yeroo itti daballu oota yeroo daballu yeroo hundumaa maal ta'a dubbachistuun dhumarratti jirtu baddee gara ootti jijjiiramti as ta'e asitti yeroo hundumaa jechuudha. Dubbachistuun dhumarratti asii jirtu a kana gara ootti baddee isuma oota kana dabalatti yookiin ootti barreessina yookiin immoo asii baddee ootamaatti dabalatti jechuudha. Sirriitti ilaala. Amala inni ture amala jechuun akka tokkotti fudhadha. Garuu as dhufee amaloota ootaatee jechuudha. Loote ni laa ture loota taatee dubbifama jechuudha. Gara ootti jijjiirama yookiin immoo asitti dhiisnaa jechuudha. Amaloota ta'a jechuudha. Amma kun baay'ee agarsiisa. Amala baay'ee akka ta'e amaloota garaa garaa qaba jechuun amaloota baay'ee qaba jechuu yoo barbaade jechuudha. Kanaaf baay'ee agarsiisa. Asii jecha ni ta'a. Jechaan kun maal agarsiisa? Jecha tokko agarsiisa. Asii garuu tokko balleessee asitti hin baddi ootaatti dabala jechuudha. Asii balleessee ootaatti dabala jechoota ta'a. Jechoota. Kanaaf jechoota ta'e jechuudha. Kunis jechoota baay'ee agarsiisa jechuudha. Baay'ee akkaataa ni agarsiisa. Asii hoolaa yoon jedhee tokkodha miti. Kanaaf baay'ee agarsiisuu hin barbaade hoolootaa jedha. Hoolootaa jedha jechuudha. Asii immoo nama yoon jedhee nama tokko ta'uu danda'a. Nama yeroo jedhu nama tokko mul'isa yookiin agarsiisa jechuudha. Garuu oota yeroo dabalu baay'ee agarsiisa. Namoota isis ama baddee homaa dabala ootaa dabala jechuudha. Namoota baay'ee agarsiisa. Asii sareen jedhe saree tokkodha. Kanaaf saroota baay'ee jiran maal jedha? Sarootaan jedha. Saroota. Lama kana balleessee oomaatti jijjiiree jechuudha. Ootaa itti dabale. Saroota yeroo jedhu baay'ina agarsiisa jira. Kanaaf ootaa kan jedhu inni kun maxxantuu booda jechoota boodatti dabalamu baay'ina kan mul'isudha jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Illee kan jedhu ilaalla. Illee kanas baay'ee itti fayyadamna. Yeroo baay'ee itti fayyadamna. Kanaaf jecha keessatti yeroo dhuftu dubbisuuf rakkachuu hin qabnu. Akkasumas yeroo barreessinullee illee kana akkamitti dabaluu qabna dhumarratti jecha tokko irratti kan jedhullee rakkachuu hin qabdanii. Kanaaf sirriitti hordofaa. Asii maal jedha? Ammallee jedhamti. Asii ammaa jira. Lee yeroo itti dabalu ammallee. Kunillee itti fufinsa agarsiisa. Ammallee. Asii har'a. Asillee warra barattanii beektu hudhaa maal akka ta'e mallattoo hudhaa asitti jirti. Hudhaa akkamitti akka dubbifamu beektu. Kanaaf har'a jedha. Har'allee leetti daballe har'allee. Kanaaf maxxantuu kana yeroo dabalannu illee kana jirti miti bakka itti barbaadamu jirti garuu yeroo baay'ee lee kanamatti dabala. Jecha jiru irratti lee kanatti dabala jechuudha. Har'allee yeroo jennu. Asii kana jedhamti. Kana asii kanaallee ta'a jechuudha. Lee madabalee jechuudha. Asii kanaaf jecha kanarratti wanta qubee hambisnu hin jiru. Asii immoo tokko jedhamti. Tokko. Kanaaf yeroo asii dhufu maal ta'a? Tokkollee ta'a jechuudha. Tokkollee ta'a jechuudha. Asii immoo ta'uun jira. Lee yeroo itti daballu ta'ullee ta'a jechuudha. Kanaaf inni kun illee kana jechoota askii isinillee komantii jalaa naa barreessaa jechuu barbaadan irra illee namni dabala jecha illee dabalu komantii jalaa naa barreessaa. Inni taanee jiru maalidha? Yuudha. Yuu kanas akkuma kana faayidaan isaanii takkuma garaagarummaa hin qabu. Kanaaf jechoota wal fakkaatan irratti itti dabalee isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf amma sumarraa ture sumarraa kana amma
inni jedhurraa yu yoo ittiin dabale amma yu ta'a jechuudha. Ammayyuu. Asillee har'ayyuu. Kanaayyuu. Tokko ta'a tokkoyyuu. Argitanii? Tokkoyyuu. Ta'uu jedhamti. Ta'uyyuu. Kanaanis jecha tokko yoo ta'u yu kan dabalachuu danda'u jecha tokko yu dabalatanii maxxantuu yu dabalatanii komentii jalaa tunaa barreessitanii bareedaadha jechuudha. Ishi taane kan jiru maal ilaallaa? Koo fi ree yeroo dabalatanii maal akkaatee jechuudha. Koo kan agarsiisu maal qabeenyummaa agarsiisa miti. Koo jechuun qabeenyummaa agarsiisa. Kaan koo ta'uu danda'a. Maal koo akkasii koo yeroo jennu maal jenna? Kun maal agarsiisa? Qabeenya yookiin immoo abbummaa wayii agarsiisa. Kanaaf jechuudha maxxantuu abbummaatti agarsiisudha. Kanaaf asii bareedaa jedhamti. Bareedaa yookiin immoo bareedduu ta'uu danda'a. Garuu bareedaa jedhanii kun bareedaa. Kanaaf bareedaa koo jechuu dandeenya. Bareedaa koo jechuu dandeenya yookiin immoo bareedduu koo jenna. Akkina abbummaa agarsiisan kun jechuudha. Abbummaa agarsiisa. Bareedduu koo yookiin bareedaa koo jechuu dandeenya. Asii jaallee jedha. Jaallee yoo jedhee kanaaf jaallee koo ta'a jechuudha. Asii lubbuu jira. Lubbuu koo jechuu dandeenya. Asii garaa jira. Kanaaf asitti koo yeroo itti daballu garaa koo ta'a jechuudha. Asimmoo yaada koo jenna jechuudha. Kanaaf koo dabalata. Iski naa barreessaa yookiin jaalala keessan akkas maal irratti komentii irratti koo dabalaati wanta maqaayyuu ta'uu danda'a miti. Maqaa waamnee koo jechuu dandeenya miti. Boonaa koo, caalaa koo, caaltuu koo akkasii jedhama. Koo dabalataa jechuudha. Kanaaf akkasitti naa barreessuu dandeessu. Komentii jalatti kan biraa immoo ree jedha. Ree asis dhuftee. Kanaaf inni kun immoo ree kan jedhu wanta tokko nama mirkaneessuu barbaade namarratti waan nama goote yookiin wanta raawwatame tokko nama gaafanne mirkaneessuu barbaanne ree kana yeroo baay'eetti fayyadamna. Dhuftee kan jedhu dhufteeree jenna. Dhuftee jedhamsitti dhuftee inni ture dhufteeree jedha akka gaaffittee jechuudha. Dhufteeree jetteeree jedha jechuudha. Asii miitii. Kanaaf asitti miitiiree jenna jechuudha. Asii immoo ta'eeree ree kanatti daballee asii yoom. Kanaaf asitti itti dabalee dubbachistuu barbaada ree dabaluuf yoomiiree jenna jechuudha. Kanaaf ree itti dabalaaski yoomiiree jedhamire. Iski waan gaaffii barbaadanii na gaafadha. Jecha barbaadanii ree dabalaati gaaffii gaafachuuf yeroo baay'eetti fayyadamna waan ta'eef maxxantuu raa dabalu iski komentii irratti isin eegaa jechuudha. Haala kanaan maxxantoota shaakaluun ni danda'ama. Maxxantuu duree haala kanaan shaakaluun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf maxxantuu akkaataa sirriitti kana bartaninnaan dubbisa keessatti yeroo dubbistanii inni kun maxxantoota yeroo baay'ee deddeebi'anii dhufu waan ta'eef faayidaan isaanii akkatti fayyadamaa isaanii bartaninnaan dubbisuu irratti keessatti yeroo dhufanis barreeffama keessatti yeroo barreessuuf kaatanillee rakkattanii jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana deddeebi'uun ilaaluun sirriitti shaakalaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon barumsaa afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaa sirriitti barachuu barbaadan bakkuma jirtanii teessanii onlaayiniin yeroo kana sirriitti barreessuuf dubbisuuf ta'uu danda'a.
barachuu warra barbaadan bilbilli viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Galmooftanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Barumsa keenya har'aa kana fakkaata ture. Barumsa biraatiin amma walitti deebinu nagaan tura.